Ashamar kafune dawet tota kenya kuntam sasa kalatin isinif kandarbo olma ormia harran odefano kutale ormia patlo kabanet ya nejira odefano kabanen kesuma odefano wan aka ormiati oromofi ormian mati olte jetani kayabatani fiokis egdenif kurina hargelita ana mieso keseti kara polisot adana no somale mit an namotaratit akabe kanjedu haluma wal fakatun godina harge ba ana ba bile keessatti ammas karaa poolisoota addaa naannoo Somaalee miidhaan namootarra ga'uu isaarraa kan ka'e namoonni gara jireenyaa baqaatti yookiis immoo manaaf qabeenya isaaniif dhiisanii dirqamu. Kan biroodhaa ammoo achuma keessatti bulchaan aanaa kana yaada kanarrattis waan jedhan qabu Usmaanis isa waliin turtii taasiseera. Kan biroo haaluma wal fakkaatuun dhimma kanarratti keessummaa godhannee akka nuuf ibsaniif haala daangaa kanarratti keessummaa qabannee dhiyaanne jira. Keessummaan keenyas gara booddeerraa kan dhiyaatan ta'u obbo Mustafa jedhamu. Ayyeen haaluma wal fakkaatuun walloo aanaa jillee dhumuugaa keessatti namoonni mootummaatti waan hirkatan fakkaatanii namoota irratti miidhaa geessisaa jiraachuu haaluma wal fakkaatuun godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaa keessatti miidhaawwan garaagaraa deemaatti akka jiran haaluma wal fakkaatuun kutaalee Oromiyaa Badhoo keessatti waajjirri Koongireesii Federaalistii Oromoo banamaatti jiran kan jedhuu fi kanneen biroon odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee dhiyaanne. Oolmaa Oromiyaa kana isinitti himuun kan si waliin turu. Anusmaan kumeetii irra deebi'uudhaan harka fuunee amma kallattiimaan gara oduu jalqabaatti ceenam. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo araddaa buriitti humni addaa poolisii naannoo Somaalee guyyaa har'aa lola uummata irratti bananiin namoonni ja'a madaa'uun himame. Kanneen miidhaan irra ga'ee wayita ammaa magaalaawwan Ciroo fi Asaboot keessatti tajaajila wal'aansa argataa jiran. Haga gabaasa kana qindeessinitti lolli kun araddaalee waltaanee fi buriitti geggeeffamaa jiraachuu isaatiin gabaasa dabalataaf ammoo bu'aarsituu Sa'iidiin. Guyyaa har'aa adoolessa lama bara 2018 ganame irraa kaasee humna addaa poolisii naannoo Somaaleetiin godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo araddaa birruutti lolli banamee jiraachuu maddeen odeeffannoo keenyaa irraa nu dhaqqabee ibsee jira. Lola guyyaa har'aa taasifame kana irratti namoonni jaha madaawanii mana yaalaa magaalaawwan Ciroo fi Asabootitti wallaanamaa akka jiran jiraattonni OMNitti himan. Tarkaanfiin poolisoonni addaa kunuunratti fudhachaa jiru irra deddeebiidhaan du'aa fi madaa hedduuf hawaasa keenya saaxilaa jiraachuu isaa rakkoo guddaa nutti tahee jira jechuun dubbatan jiraattonni. Lolli nuti keessa aanaa mi'eessoo kanatti yoo xiqqaate torbaanitti nama 10 kan dhabaa jiru. Lolli ganamaaf galgala nurraa dhaabbatee hin beeku. Akkuma deengaddatti namni nurraa ga'ee jira guyyaa deengadda. Har'a erga ganama ta'aa kadiirraa eegale naannoo aanaa mi'eessoo araddaa burii jaamte. Lolli guddaatu nurratti tahee ture addaa naannoo Somaalee. Kallubbuun darbite hin jiru ammaaf namoota garuu nama 6 namni nurraa. Dhaanii jiru amma dubartiileen kan madooyte hin jirti. Har'a namoota haga nama 5 amma kan hospitaala Asabootiin Ciroo kan jiru. Amma hospitaala Asabootiin hin jiranii hin tokko. Wajjirri isaaniiti gara hospitaala Ciroo deemaniiti jiranii humna. Warreen madaawanis maqaa isaanii nutti himanii jiru. Jamaal Saha Naasir Ahmad ammas Jamaal Muumee Toofiq Ahmad Mahmad Hussein nama 5 kan kaan maqaa kaan.
akka namni achirraa dubbisne kun nuuf himanitti ilaa hanga ammaatti lolli kun araddaalee waltannee fi birruutti akkuma itti fufetti jiru. Duula qindaayaa kanaan ummanni qe'ee fi ganda isaanii irraa buqqaanii gara gandoota biraatti baqachaa jiran. Rakkoo hawaasa keenyaa mudachaa jiruufis qaamni dhimmi ilaallatu raayyaan ittisa biyyaa maqaadhaaf magaalaa keessa jiraachuu isaa malee nuuf dirmatanii hin beekan jechuun komatan. Humna qophaa'a galii taasisanii humna qophaa'a gandatti nama dhufe gandarraa amma nama meeqa namni keenya kan gandarraa buqqee jiru namni buqqaas jira iddoo sanarraa ol buqqaas jira gara naannoo waltaanirraa amma lolli amman kana itti jira waltaanii haga amman kana naannoo waltaanirraa gara birbaa yookaan wanti xiqqoloo siqaa jira namni keenya dura saan dura. Naannoo waltaanii keessatti lolli ilaa amma deemutti jira. Amma deemutti jira lolli ilaale amma araddaa lama jira araddaa duriiti araddaa waltaanii araddoon. Kun lachuutu walitti aanan haga ammaan danaa namni miidhirmate hin jiru humna raayyaa ittisa biyyaa gara miyeessoo kanaan magaalaa keessa kan yaa annuma agarraa bakka san deemaniis beekee nuuf faayidaan isaan nuu qaban hin jiru ummanni humna qopheeffatee haga mana dhufee nu dhoofu bar mulluu ni jira bar raayyaa ittisa biyyaa kan silaa magaalaa kan keessa jira haga ummanni kun garuu qophaa'ee dhufee gandatti ummata keenya lafa qabee lafa dha'u waan inni godhu jiru nama dhibata. Furmaataa fi dirmannaa karaa mootummaa irraa argachuu malan dhabuun walqabatee abdii kutachuu isaaniitis ibsan. Biyya keenya irrattis dhumnee osoo hin dhabamin dura ummanni Oromoo akka nuuf birmatu jechuun dhaamsa dabarfatan. Dhaamsiinan ummataafin qaba beekee dhaamsa nama mootummaatiif osoo hin ta'in gargaarri kunti ummata keenyaa ummatuma keenyaa waan ta'eef ummanni keenya osoo ummatni keenya rasaa isaanii dhahanii osoo lubbuun isaanii hin dabrin humni raayyaa humni isaa naannoo Somaaleedhaa ta'ee makiinaa shantama ol kan dhufee bu'u kan ummanni keenya harkee nutti himaa jiru ummanni daangaa. Achi jiru naannoo sana osoo lubbuun isaanii hin dabrin osoo isaan hin dhahaminitti ummanni keenya osoo isaan nagaa qabanii akka dirmatanii fi duuba dhaabbatan erga dhahamanii osoo hin dhahamin dura. Ayyeen daawwattoota keenyaa odeeffannoo walqabateen Faayizaa Eliyaas Jiraataa iddoo kanaa kan dubbiste qabdi keessumaa araddaa dirree bal'oo fi burii jedhamu keessatti namoonni miidhamaatti akka jiran kan isheen jette keessumaa poolisoonni addaa naannoo Somaalee miidhaawwan garaagaraa keessatti akka jiran waan isheen jiraataa kana dubbiste walumaan haa daawwannu. Tolleme har'aan tana weerarri humnoota poolisoota addaatiin isinirratti akka banamee fi gama keenya namni lama akka wareegame odeeffannoon nu dhaqqabde quba qabdaati. Hanga amma jeemmanii nama jaamalee wareegame jaamal taa'aniifi. Yaasin nama jaamudhaafi hanga ammatti buriifi reebaloo hanga ammatti lolli waliin jiraa jira. Yoom isin irratti baname lolli kuni? Ganama kana ganamarraa. Sa'a meeqatti? Ganamarraa bakka ganamarraa eegalanii hanga ga'aa sadii birraan qophiin ni jira hanga ammatti waliin jiraa jira. Araddaa kamii iftame irratti kan lolli kun baname? Reebaloofi buri. Nama lamaan du'e malee kan madaa'ee jira takka kan miidhaan irra geessee jira gamoo weerartootaa hoo miidhaan dhaqqabee jira. Hanga ammatti hin jiru nama lamaan caalaa. Gamoo weerartootaa irraa hoo. Gamoo weerartootaa irraa jira namni daamee inni maalaas hangasitti jedhu hanga ammatti isaanii addaa namni jedhamee waan ta'eef. Itti fufee jira lolli hanga ammatti. Hanga ammatti itti fufee jira booda galgala dhaggeeffatee qulqulleeffannee ittiin kan hin deemne. Odumaa wal fakkaatuun humni addaa poolisii naannoo Somaalee Oromiyaa weeraruu fi uummata Oromoo ajjeesuutti fufee jira. Haaluma kanaan godina Harargee Ba'aanaa Baabbilee weeraruun araddoota hedduu irraa jiraattota boqqisuun himame. Namoonni 200 caalaan wayita ammaa waajjira bulchiinsa aanaa Baabbileetti walitti qabamuu jiraattonni dubbatan. Jiraattota keessaa nama dubbifne qabna. Walumaan haa daawwannu. Nama jira lubbuun fuudhame? Lubbuun fuudhame? Nama meeqa? Nama lama fuudhanii. Haa ajjeessa na? Waraanni. Kala ajjeessa na? Idris ajjeessa. Idris ajjeessa. Idris ajjeessa. Zakkoo ajjeessanii. Zakkoo ala yoo ajjeessa. Nama lamaan fuudhanii jiru. Eda fuudhama kana maali? Kan kana maqan ajjeessan. Waraanni humna qabu kan. Filiilishaniidha. Iji poolisii dayan. Nama dhibba lama ni kan jechuudha. Nama dhibba lama ni kan jechuudha. Irra tora dhibba jaamoo kan haala. Irra dhamma wiimaa qabaata amma oromumaa qabaata jaaniiti. Somaaloo qabaachuu waan hin jechuudha. Oromoo qabaachuun. Namni isa tokko naa. Somaalee taa. Kormi lama jiraa jiruu danda'u. Korma tokko bulchuu danda'a malee. Yoo waa isinii godhan oromoon. Amma waa isinii godhu jaaniiti oromoo raajaa mana jechuudha. Amma namni hin dhufne jechuun ti faajaa jiru. Namni hin dhufne. Gana dhagaa yoo rabbiin baasee malee galuma eegale.
Anak abdul yang hari itu rakun bayi te dangka berbejira apa gelgala thali segelgala omnis nama seni gol bermain pelite itu orang ibadah jam seperti omnis ira bayi curan janda orang ibadah janda dibakar jamu si janda ifar kiki janda di bujara mati itu bakar te kabin santi santi akhirnya tiada bermain memata ting kebuda rabiite. Amma namoonni achirraa baqatanii jiranmoo bakkuma qe'ee dhaloota isaanii jiru wayita ammaa kana? Baqatanii waajjira bulchiinsaa aanaa keessa jiranii. Namoota meeqa ta'uu isaan amma waajjira bulchiinsaa keessa kan qofsiifaman? Nama 200 ol. Bulchiinsi aanichaa hoo maal jechaa jiru? Bulchiinsi aanichaa ni sodaata. Bulchiinsi aanichaa ammas misraaqinsiidhaan ajajaman waan ta'eef warri uummata buqaasaa jiru kun ammas warra misraaqinsiitti duubaa waan abdii qabanii jecha. Ummata kana bira dhaabbachuu caalaa jaruma kana ofirraa sodaatanii ummata bukaa jiru kana mataa gosaa dahoo godhataniituma jiraachuu barbaadan malee rakkoo hawaasaa kana gadda'anii furuudhaaf tokkummaa hawaasni qabullee fashaleessaa jiran sadarkaa godinaatti jechuun haisaafuu karaa sadarkaa godinaatitti bulchiinsa nageenyi godinaatti fi hidhaa bulchaan godinaatti jechuun. Amma iddoo jiraattonni irraa buqqifamanii yookaan humna addaa poolisii naannoo Sumaaleetiin kaafaman san kan qubsiifame hoo qaama kam? Manni tokkoon qubsiifamne manni qullaa jiran manneen gugubbeetii uummata haisaa yaaddee mana gubbee qabeenya isaantee deemte. Akkamitti jireenyi jiraachuun danda'ama ree bifa kanaan namoonni hedduun egaa qeef qabeenya isaanii irraa buqqifamee qabeenya jalaa saamamaa kan jiru ta'eeti. Kanarratti walitti hidhamiinsi kun jiraatee ciminaan uummata kana wabii uummata kanaa ta'ee uummata kana tajaajilaa jiru. Ummanni amata dheeraa amma waggaa lakkaa'ee jira erga waan kun itti deemaa ture deeggarsa. Gara uummataatiin malee deeggarsa gara mootummaatiin haa argatan gara mootummaatiin deeggarsa tokko illee jiru gara uummataatiin malee kanaan booda warri seenaa biyya kanaan beekan maqaa abbaan qalloo jookanaa jecha uummata sodaachaa ture. Lafti kun lafa oromooti lafa baabulichii ilma qallooti kana isaan ammoo eenyummaa keenya kanaa fi lafa keenya kana mul'uudhaa fi shira bakka irra jaamtu kana keessa ol lafti lafa bishaanii waan taateef. Kursuma seeraalaatiin babal'ifatanii gara nuufi naannoo Hararii gidduu naannoo saniif naannoo Hararii gidduu waan takka hin jiru istiraateejii jedhuun amma duula galdaa magaalaa keessaa fi baadiyyaa keessa gadhiiftee jirti. Kan amma hubachuu hin dandeenye bulchiinsa ammaa ka godinaatiif ka'aanaatiif jechuun fi magaalaatiillee hubachuu hin dandeenye. Warra waa beeku uummata seenaa lafatanaa beeku hin gaafatan hooggatuufan uummata Oromoo buqqaasaa jiru sun wajji mari'atan. Ammallee akkasumatti mari'ata jiran itti gaafatamaa dhaabaa ka godinaatiif itti gaafatamaa nageenya ka godina harma aanaa keessatti dhokkatanii bakka biraan mari'ata jiran eenyu hojii kan mari'achaa jiranis hin beekamu caljaaniituma jechuudha. Odumaa wal fakkaatu lolaa bifa harawaan aanaa baabbilee irratti gaggeeffamaa jiru laalchisuun bulchaanicha obbo Ibrahim Umar dubbifnee jira. Akka isaan jedhanitti lolaa ammaan kana aanicha irratti gaggeeffamaa jiru jala kanneen baqatanii waajjira aanichaa keessa qubatan abbaa warraa 87 akka ta'an himan. Badii kana duubaa kan jiru shira mootummaa akka ta'e ibsanii haala kanaan irratti mari'achaa irra jechuun OMN itti himanii jiru. Mee walumaa naa dhageeffannu. Bulchaa aanaa baabbilee obbo Ibrahim Umar akkamisiin? Usmaan hukumeetii OMN Ameerikaa irraa isin baabbilee haala rakkoo aanaa baabbilee irratti gaggeeffamaa jiruun wal qabatee namoonni hedduun akka buqqaanii waajjira keessan keessa jiraniidha. Rakkoon kun karraa osoo hin ta'in bubbulee jira. Keessatti harka namaaf isaanii gaggeessaa jiru. Qaama kami rakkoo kana gaggeessaa kan jiru akkasumas qaama rakkoo kana gaggeessu ofirraa ittisuuf dorguun hin danda'amne isin akka bulchiinsaatti? Warreen rakkoo gaggeessu jiran kan argamanii jiran kan ammaa kana argamaa jiran garuu akka walii jalaatti warreen isaan kana
sijogaje tan dubarra sakatani basir betamara kondi haga matti namota meka tuke qabeñe sane rabuke wajira ke sanke sejra oboy bay yero mantana barra sedetani tor yero gara gara tirakon kun debe ka ajira ana babile ko fondom tane akagudina ararge bahat matana ga sasgabiya kargatu tasi sofi sim kondaloni nanne chebul kitamal go chajro malgo chajro tan mankana anna unti go chajro kaka marile kamuta awasa gara gara te linga beta jira mangiddo linga beetina kota linga beetina ojeta linga beetina konambula sadarka gadi jiru fi chaasa sadarka ganda jiru linis mariyata jiskana vakkeseti rakon kuma kandin ne warren ojeti jiru wonina mati mulati jira besi amma keseti warren jiburda ta ani rakko kana akketti bubu fi ummata kana walti tisi sudan mata jeti rakon sudan de man takatane basne ima bibin kuna kat umrom godur ammalle mukan rakko mariyata jira kanaaf akka waliigalaatti rakkoon kun eegaleefasiddu irraa dhaabbanneetiin siisiin hojjetamaa jira qaama kamii duuba kan jiru akka isin shakkitanitti obbo Ibraahim as keessatti qaamota kana hawaasa kana amma dhimma naannootti jijjiiruuf walitti keessanii ummata walitti buusuu warreen barbaaduuf jira amantaadhaa hojii wal qabsiisee dhimmoonni walitti buusuu barbaaduuf jira hafakkeessa malee dhimma amantaatiin kan amantaa isaaniiti lafaa hojii wal fakkeessee dhimmoota nama dhuunfaadhaa karaa ummataatti akka hubannatu warreen hojjetu jiruuf jireessu keessatti. Warroota sana immoo seeratti dhiyeessuun hin danda'amu? Amma as keessatti namoota sana amma akka addaan baasnee ragaa irratti challeenjanii abbaatti godhuu irratti amma wanni muraasisaa jiru bifa mul'anneen hojiin hojjetama. Kanaaf hojii bifa mul'anneen hojjetamu sana akka ifa ta'u goone hawaasni immoo keessaa bu'aan argame. Akka miidhamne as keessatti isaaniif ibsaa waliigalaa akka furamsa godhuu irratti hojii hojjechaa jira. Gama keessaniin tattaaffiin jiru maal fakkaata? Akkasumas rakkoon kun humna keessanii ol ta'ee jira yoo ta'e ammoo gara qaamni dhimmi ilaalutti iyyattanii fallimaaf ittiin kennamne gammaatti obbo Ibraahim? Walumaatti jira amma qaama godinaatiis qaama aanaatiis waliumaatti jira adda addaan taanetiin kan hojjechaa jiru. Kanaaf rakkoolee akkeessa jirtu walirra laaluu osoo hin ta'in walii wajjin kan hojjetu. Erga akkas ta'e kun guyyamarraatu abbaa warraa 80 naannoo isaanii irraa baqatee waajjira keessa jiraa miti maal obbo Ibraahim? Amma rakkoon kun wanni rakkoon yeroo dheeraa turte biyyoota akkasii hundee irraa sirraa nama dhiba. Kanaaf amma as keessatti nuti wanni amma taate jennee irraa osoo hin ta'in amma wanni ibsaa jiru isaan kan mari'annee bakkatti deebisuudhaaf waan isaan kan akka nuquudhus fala itti barbaadaa kan jiru. Kanaaf akka walii jiraatan amma kana. Bulchaa naa baabbilee obbo Ibraahim Umar ibsanaa kennitaniif galatooma. Hayyee daawwattoota keenya kan dhageeffachaa jirtan OMN sagaleen asii olitti dhageettan ammoo bulchaa aanaa baabbilee obbo Ibraahim Umar akka isaan jedhanitti yeroo ammaa kana duula qindaa isaan irratti gaggeeffamaa jiruun jiraattota keessaa abbaa warraa 87 waajjira aanaa baabbileetti qubsiifamuu isaaniiti. Daangaa isaan qubatee kan jiru humna addaa poolisii naannichaa yookaan naannoo Somaalii akka ta'edha kan isaan ibsan. Kanarratti ilaalchisuudhaan marii gaggeessaa akka jiranii fi akkasumas nageenya buusuuf tattaaffataa akka jiran kan OMN itti himan. Dhimma kana ilaalchisuun biyya Kanaada magaalaa Winnipegitti kan argaman yookaan kan achi jiraatan obbo Mustafaa Muusee ammoo yaada nuuf kennuuf gara toora iskaayippiitiin argamu. Obbo Mustafaa anaa dhufu akkam baga nagaan dhuftani? Warri OMN galatooma rakkoo hawaasa keenyaa kana godina Harargee lameenii Baalee Booranaa fi akkasumatti Walloo haala qindaa'an irra deemaa jiru kanarra yaada akka kan nuuf nu affeeruu keessanii bulfaadha. Baay'inaan amma rakkoon kun gaggeeffamaa kan jiru godina Harargee ba'aanaalee garaagaraa akkasumas Harargee lixaattis tarkaanfatee irraa lolli kun bifa haarawaan jechuudha. Keessattuu ammoo torbaanota darban keessa ana cinaaqsan irratti rakkoo gurguddaa ta'een namoonni hedduun akka ajjeefamanii fi qabeenya akka barbadaa'e yoo ta'u amma ammoo bifa haarawaan gara aanaa baabbilee fi mi'eessotti tarkaanfatee jira. Mee kanarratti maal hordofaa jirtu? Maaltu ta'aa jira? Wanni isin quba qabdan? Hedduu nama gaddisiisa. Usmaan uummanni keenya yeroo biitti silaa tasgabbooyitee bu'aa qabsoo uummata Oromoodhaa kan yeroo dheeraadhaaf mootummaa uffaansaaf irraa darbanitti darbu gahanitti uummanni godina Harargee lameenii keessaafuu aanaan cinaaqsan rakkoo addaan hin dhaabbanneetiitu irratti adeemsifamaa jira. Yoo hangam jabaatte ji'a tokko ji'a lamaa fuula baafatanii sabboota ammas itti deebi'eetti weerarri liyyuu poolisiidhaa meeshaa gurguddaa hidhatanii mootummaa naannoo Somaaliitiin gargaaraman dhufanii uummata keenya dhawaa jiranii
yero dhufaasa uummata irra banan kana uummata madeessuu fi ajjeesuu qofa osoo hin ta'in qabeenyi isaaniitis harka saamamaatti deemanii amma guyyuma saftiidhaa ka dabre kana naannawa ganda araddaa wallaanee jaamtutti nama Badri Habiib Hassanii fi Habiib Geeddii Yuusuf jedhamutu saftii dabartuu tana wareegamee namoonni akkana dhumaa jira maatiin ilmaan xixiqqaa hawwanii wajjin baqataa jiranii kaleen molola geessifameen aanaa baabileet irraa akkuma reefu isin dabarsitanitti maatiin faamilii 87 waliin buqqa'ee waajjira aanaa baabileetti qolatee jira. Kun gaa waan hedduu nama yaachisu mi'eessos akkasii kaleerraa eegalee lolaa deemaa jira. Hanga ammatti namoonni madaa'anii fi kan lubbuun baatee jiraachu mala namoonni forshoor madaa'anaa ergaan akkana geessetti nama Jamaal Taahaa, Jamaal Mahammadii fi Toofiq Yuusuf jedhaman madaa'anii yeroo ammaa kana hospitaalatti yaalamaa jiran. Meegaa haalonni kun baay'ee rakkisaaf ulfaataa akka ta'edha Obbo Mustafaa kan nuyi hubachuutti dandeenyu. Gabaasni yeroo garaagaraa nuyi gabaasnus dhimmuma kanarratti kan fuulleffatedha. Tarii dhimma kanarratti qaama bulchiinsaa sadarkaan jiru gaafataniiru keessumaa leellifannaa guddaa kan argatani. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaas ta'ee akkuma isin jettan immoo yeroo kana ministeerri muummees Dr. Abiy Ahmed ilma Oromooti. Tarii jara kana gaafatanii gaaffii isaaniif deebii akkamiitu deebi'e? Haalli kun jabaatee itti fufee jira. Uummanni iyyachaa jira. Kabajamoon muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa rakkoo uummata keenyaa waan jaalatanatti hin fakkaatu garuu isaan mataan isaanii qoftiin jijjiiramaa kana fiduu waan hin dandeenyeef caasaan isaan jala jirtuu jiitu rakkoolee akkanaa kanaaf furmaata kennu qabaan yaada jiruutu nu mul'ataa jira. Maalifii total saayilansii jira baatii tana baatii olmoosti dabarte kana keessa cal ja'anii ilaalaa jiran federaalaa fi manni marii naannoo Oromiyaatiis. Kun hedduu waan nama yaachisu waan nama gaddisiisuus dhugaadha. Piriyooritii hedduu akka irra carraaqaa jiramu ni beekna. Tahullee garuu lubbuun namaa dabraa qabeenyi uummataa saamamaa namni lafa ifiitirraa buqqa'a biyyitti ni jaarraja'a amtusan biyyuma tanarraa kaatee waan taateef lafti godina Harargee lameenihu lafa qabsoon uummata Oromoodhaa keessatti habbo-qaalamtee keessa biqiltee keessa dagaye. Harargee lameen odoo ibiddi irra shidamaa jiru kana maddi qabanii biyya jaarra jechuun hin danda'amtu haalli kun yeroo hatattamaatiin xiyyeeffannaan itti kenname dhaabbachuu akka qabu hawaasni iyyataa jira. Yeroo adda addaa bulchiinsa aanaatirraa kaasee hanga godinatti karaa keessaatiin ergaa nu ergaa jiranii iyyataa jiran mootummaa federaalaatii fi mootummaa naannoo Oromiyaattis. Garuu deebisaan gahaan akka kan namaafi hin jirre ergaan isaanii akka neglekti tahaa jirtudha. Uummanni naannootii fi warra bulchiinsa keessa carraaquus kan iyyataa jiran. Ergaa akkas ta'e bulchiinsi mootummaa Oromiyaatii fi akkasumas muummichi ministeeraas dabalatee qaamonni federaalaa erga birmannaan isaan taasisaa jiran hanquu ta'e uummanni miidhamaa jira, ajjeefamaa jira, qabeenya isaa irraa buqqa'aa jira, qabeenya immoo jalaa barbadaa'ee gubataa jira, saamamaa jira. Kanaaf uummanni Oromoo bakka biraa jiru akkamitti tumsuu fi danda'a uummata kan miidhamu kanaaf? Yeroo hedduu irra deddeebinee dubbachaa jirra waan kana. Yeroo amma dura naannawaa Finfinneedhaatti maastar pilaaniin naannawaa Finfinneedhaa uummata Oromoo naannawaa Finfinnee jiran lafarraa buqqaasuudhaaf aggaamame. Uummanni Oromoo bahaa dhihaan kabaa fi kibbaan sagalee takkaan lafaa ka'aniitiiti. Pilaana san dura dhaabbatanii akka ishuun san ishuu Itoophiyaa qofti otoo hin ta'in addunyaarra beekamtu godhanii furmaanni itti kenname. Akka dhalataa Harargeetti an waliin uummata obboleeyyan keenya ilmaan Oromoodhaa kan bakka hunda jiranitti iyyadhu obboleeyyan keessanii lafarraa buqqa'aa jira. Obboleeyyan keessanii dhiigaa jira. Rakkooleen daangaa Oromiyaa karaa feeteenuu haa taatu dhufaa jirtu kun uummanni kun uummata vulnerable tahee. Yoo isin sagalee hin taaneef namni sagalee ta'uuf hin jiru bakka jirtanii haa dirmadhaadhaa fi jeetiin uummata keenyatti iyyuu barbaada.
wanni hangarraa gootanis ummata oromoo biratti galata qabdani yeroo duraatiif ummanni keenya wal dhagahee sagalee takkaan odoo bahan jenne dhihan jenne kaaban jenne seensin jenne ka'ee yeroo ummanni keenya hanga haafe miiliyoon tahu naannawa soomaaliyaatirraa buqqa'ee walmaddii dhaabbatanii gargaarsa addaa goonee ummata rakkate sanii haala itti qubsiifamurra carraaqan. Ammallee rakkoon san hin dhaabbanne awwernasiin kun manni keenya hubannoo waliif ibsee rakkoon daangarra deemaa jirtu tun akka furmaata harkattu akka irra carraaqanii ummata oromoo kan bakka hunda jirutti iyyadha. Mootummaan naannoo oromiyaatii fi mootummaan federaalaa immoo maybe yoo waa'ee rakkoo especially daangalee Soomaaliyaa hedduu jirtu tana kaasnee dubbannee hawaasa waliin buusuu nuun ja'anii maybe ummata Soomaalee kanallee offendi goonaa ja'anii yoo halaalan taate ummata qabsoo tana sadarkaa kanaan gahu laphee isaanii kennee ilmaan isaanii wareegee asiin gahe kana yoonii fi rakkoo isaanii furmaata ittiin kennine biittii ijaaramtus hin jirtu tanaafuu ishuun tuni waan xiqqoodhaa miti xiyyeeffannaa itti kennanii taaksifoorsii itti ijaaranii ummata dhimma kana qoratuu fi furmaata maayiidhaa itti kennu ijaaranii yeroo gabaabatti hatattamaan akka tarkaanfii fudhatanii yaamicha godhaaf akka lammii biyya sanitti ammallee akka nama rakkoo tana gadi fageenyaan jala deemee hordofaa jirutti. Ayyee guddaa galatooma obbo Mustafaa Musee Kanaadaa Winnipeg irraa oolmaa Oromiyaatti dhiyaattanii ibsanuuf kennitaniif. Galatooma isinillee warra OMN rakkoo tuni rakkoo gadi fagoodha. Ummanni lafarraa yeroo buqqa'ee bakka takka irraa godaanee bakka takka dhufu rakkoo qabeenya dhabuudha. Rakkoo qaama irrachuu qofa odoon ta'in psychological affectiitu irra jira. Daa'imaa wajjin baqatanii daa'imni kun mana barnootaati irraa bahaniitiiti jireenyi isaanii agaagul taha hanga danda'ametti dafanii furmaanni waarawaa itti kennamee jireenyi isaanii kan qaraccite san akka karara deebi'uufiif carraaquun dirqamaa hatattamaan na fakkaata warri OMN hedduu galatooma chaansii kana naa kennu keessatti. Ayyeeka. Ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaadhaan immoo odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oorraa qabanne isiniif dhiyeessaatti kan jirudha. Keessumaa kutaalee garabaa Oromiyaa Harargee Lixaa Aanaa Meesoo akkasuma immoo Harargee Baabilee keessatti dhiibbaan saba Oromoo irratti gahaatti jiru akkaan akka jabaate. Isa kanarratti immoo miidhaa geessaatti kan jiran poolisoota addaa naannoo Somaalee kan wayyaaneedhaan deeggaraman adda durummaan immoo kan gaggeeffaman pirezidaantii naannichaa kan ta'an obbo Abdii Iileedha jedhamuudhaan komatamu. Dhimma kana faana wal qabsiisee as magaalaa Manuu jiraannu istiidiyoon OMN muummichi argamu jechuudha. Walgahiin addaa gaggeeffameera. Dhimma kana irratti immoo Usmaan situ qooda fudhate waan ta'eef waltajjiin sun maal ture? Qabiyyeensaa maal ture? Haala kamiinis raawwatame? Waltajjichi kan ture asuma Minnesota keessaa magaalaa Minneapolisitti kan qopheesse ammoo koree qindeessitu hawaasa Somaalii Itoophiyaati. Inni kunis kan qophaa'ee tibbana jechuudha. Akkirratti mata dureen walgahichaa dulmi didi jedha. Afaan Somaaliitiin dulmi didi jechuun gabrummaa didi jechuudha. Dulmi kan jedhu gabrummaadha. Hacuuccaa didi jechuudhaan hacuuccaa jennu kan sirna bulchiinsa Abdii Ileet jechuudha. Kanarratti ammoo deeggarsa Dr. Abiyyiif qabanis mul'isanii jiru. Balaaleffannaan gurguddaan ta'ee jira. Abdii illee akka uummata Somaalii bakka hin buunee fi gochaan inni uummata Oromoo fi Somaalii gidduu taa'eetiin rakkoo uumaa jiru kun akka dhimma saboota lamaanii akka hin taane hubachiisanii. Kanaaf Abdii illeen hatattamatti aangoo irraa kaafamuun aangoo irraa kaafamu qofa osoo hin taane seera akka dhiyaachuu qabu Dr. Abiyyi irratti akka gargaaru kanarratti akka hawaasa kana bira dhaabbatu kan jedhudha baay'inaan kakaasan jechuudha walgahii sanarratti. Haa ta'u Usmaan akkuma tikaaste keessumaa iddoo sanarratti argaa kan turre isinis tamsaasa kallattiidhaan dabarsaa turtanii suuraalee garaagaraas marsaalee hawaasummaarra deemaatti turani. Keessumaa pirezidaantii bulchiinsa naannoo sanaa kan ta'anii obbo Abdii Iilee mormuu haaluma wal fakkaatuun immoo Dr. Abiyyi Ahmed deeggaruudha. Barruuleen tokko tokko akka dhiyaatan qabiyyeen barruulee sanaa yookiis riisarchiin iddoo sanarratti dhiyaate maarratti kan fuulleffate? Keessattuu qabxiileen amma achirratti dhiyaatan profeesericha tokko kan dhalataa Somaalii ta'an Kaaliforniyaarraa kan dhiyaatanidha. Inni sun baay'inaan kan irratti fuulleffatu waa'ee amma Gaazaa naannoo Somaaliyaa Itoophiyaa irratti argame san ilaalchiseeti. Qabeenyi sun qabeenya biyyattii ta'uu qabaa akkasumas dargaggoonnis ta'ee uummanni naannoo sanii abbaa qabeenya san ta'uun fayyadamuu qabaa yoo kan taane immoo nagaaf tasgabbiin naannichatti argamu kan jedhu waan akeekachiisan qabaa. Achumarratti ammoo
emang gudonni nanno Somalia da Somalia Ethiopia ichuda dibalamatan finfinne de mani rakko danga rajru kan abdi len hacoccaw matasane ragge sajru ulalkisun bulchin sa doctor abiyit iyechuda finfinne de mani namni sandu bisu dabamun akka committee ka igra kana fa mo doctor abiyat tatamatti falatti kenno ka qabani fi akkasumasi abdi le angora ka sani sera de su akka qabani da bay innan barrosane ratti kan deyate ichuda Hata Usman akumati kaste kesuma one professor kun qorano sani yokis research sani agarsisan kesat imma gazi harawa argame kanada kesuma nanno Somali kesetti namoni nayno ittifaydam tota to qabu kanjedu kaste inni kun immo kallettidan amsisa oromo fiste oromia amsa baldo qaba namne kam investment yokis immo hoji misoma hinjib hata ugaru nam yokis qarni dosana faydamu qaba kanjedu tadi jiratto ta garagaras dubiste ta wante namotuma as Minneapolis jirani malfa daman malfa bayinan kan jira ne rakkon kun rakko ummata oromo TV Somali Ethiopia kantane manni kullaman ammo sabonni kullaman barota dira folirra horani wojin jiratani amma solin jiracha jiru ufdirattisi bijeto ko fi hireto ko adato ko halat sadarka afanuyu waldennan walke sama kameto ko wan kamnu geca akarakon jiduntani rakko kana gegesa kan jiru bulchin sa abdi leti fi lolto tawiyani gamasitti ramadamani da kan jiru kasani ega kana ratamo hawas oromo ke salina mota to ko to ko aferani jiru bakasani tinamonis argamani ya da kana walfakata kenani ammas kan nama dinqisisu ammo dalatoni yokan saba Somali Ethiopia kunina cerati qeron oromo of oromia fakenya didda anu ta anijru malato didda har ka waljala qat amursu dan ak umman oromo didda ture kan argisisani de qero oromo kan arade garsaftum sabarban arganne bulchin sa abdi le bakaka su ka qamnu da bai inan kan madinkisisu kan kasani fi kan ratamo namo ta dubivne saganta ke netanu ke satti yade sani kan esinu ta kun kan fakata yechuda odefannon brayo qabatte gara walloti mal tutti aname aye ayen da wato ta kenya da wacchati kan jirtan kun olma oromiyati olma oromiya harran ode fanno kutale oromiya baldorra qabanne sinip esati kan jiruda kesuma akka ode fanno arman ode tidage sanitti kra polisota addana no somale midan sabakenya sab oromo ratti dakkabati jiru akkan bayachati akka jiru lubbun waregamun qabenyan barbadaw fi samamun akkumetti fetti jira haluma walfakkatun wallo ana jile dummo jille dummo gatti qamon amaf enyu man isani him bekamne mesha warana namota nagarat ukasun namni tokko lubbu dan darbu fi kambroni momadauda ode fannon arganne kamuliso qamonni kunnen uffata civili kan uffatani fi konkolata tin kande matitran hata amale amaf enyuman isani akka him bekamne da Usman Bayu gabasa kaba wallo ana jille dummu gatti qamonni amma feenyumman isaanin beekamne meshale warana hidachun hawasa nagaratti dukasa banun midda geessisun isaanii gabaafame namoonni dukasa umartarratti taasan kunneen konkolaata dunfaatin socho'a akka turan jiraatan ana kanarra dubbifne tokko ibsun dukasa namoonni kunneen godanin lubbun nama tokko battalumatti yoo darbitu namni biroo tokko ammoo madaa jiraachutu himame gocha kanaan hawaasni jeeqamuun namoota umartarratti dukasa taasisaa turan kanneen marsanii to'annoo isaanii jala oolchuuf tattaaffii godhanillee ittiin milkoofne kan jedhan maddeen jarri kunneen garuu miliqanii badaniiru jedhan qeerroo naannichaa konkolaata namoonni dukasa kana gochaa turan ittiin imala turani ratti tarkan fi furachungu tumatti barbade su isanille ipsaniru ana jille demo ga gandavatti e dalsan sala ma bet machine ra kan lafati rasasa anu matala o gali garane boda manus ke anga matya lubuna wa tawate namita kombo wa dala erom magala sati machine ku gude irte le tiene akisa arsa tan ta ku ete jema turte o nigalatan gamatte ni jurtana jiraatan ana jille dummuga kan biro akka jedutti humnoota badii kana raawwachaa turan keessaa namni tokko ummataan qabamee to'anno seera jala olee qoratamaa jira jedheera gama biraatiin ammoo humnoonni kunneen raayyaa ittisa biyyaa wayyaaneetu uffata siviilii uffateeti hawaasa irratti weeraa gaggeessaatiin ture namoonni jedhanis jiru dhimma kanarratti akka nama naannoo san turetti maal quba qabdu jedhee jiraataa ana jille dhummuga kana gaafadheetiin ture kargal sa kargal utati namon garu ke sidanga ati bil patani atte nimman sa atagana tegga warne atte bil berse da pai karu pa banani magala putu te nam magala se kani pa patara se pata sirani aye qabamani to anna sera jere olani ruam warne min dagga qabam de to anna jere nam kapo garu ani parama da wajin ka kanira ni bidi ar kumulla kam patate dam de tene ka wigira warne ki pa se ira ku bare warne min shega de tin ka wigira ta kullu ka ngone te tin ko dera ko magala ni ra
Ilman Oromo bulchinsa nanno Somali ra humnan bukki famani kutaa bulchinsa sululta keessa qubsi famana rakko jabaa keessa jiraachu komatan. Hagammaatti namni dhaqeessa laali akkan jirresi dubbatanii jiru. Muhammad Sirajammo Finfinnee irraa gabaasa dabalataa qabaam. Maqaa Oromoota naannoo Somaalii irraa buqqaaniitiin maallaqni hedduun yeroo dheeraadhaaf walitti qabamaa ture. Maallaqni walitti qabame kun hojiirra oolaa jiraachuu isaa ifatti wanti beekame hin jiru. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalii irraa buqqaanii magaalaa sulultaa jiran ammoo gargaarsa dhabuudhaan rakkoo hamaa keessa akka jiran himan. Boolla mana fincaaniitiif qotame keessatti ijoolleen isaanii hufuudhaan du'aa akka jiran dubbatan. Wanni nyaatan yeroo yeroodhaan akka hin kannamneefi fi kan kannamus gahaa akka hin taane himanii jira. Boolla mana fincaaniitiif qotame keessatti ijoolleen isaanii hufuudhaan du'aa akka jiran dubbatan. Wanni nyaatan yeroo yeroodhaan akka hin kannamneefi fi kan kannamus gahaa akka hin taane himanii jiran. Magaalaa sulultaa tajaajamtu qabbana qorreessi alaa fi manni keenya akkuma gartu kana mana keessa yoo seente qorqorroo kana akkuma alatti itti bu'u kana manni keessaas itti bu'a. Qorqorroonis zuuraan isii cufamtee jirtu keessaan bishaan shintibeetii kana qotamee jira. Shintibeetii nuun jaarre bishaan kun guutee jira ijoolleen lubbuun namaa itti dabraa jirti guyyaa irraan tanaallee kadu'ee jira ijoolleen mo'amata jaha jechuudha. Manarraa manni kun immoo taftiidhaan jechuudha akka isin jedhu ijoollee teenye duudee ol qabtanii ilaaltu. Nama dhufeen ulaalee sin agarre maal feetan mee maaltu isin irraa hirru nama nam jee sin agarre ilaammaan tanaa warri mool dura jirru kanaanii xiqqishoo wal wanta godhaa jiraachuu jiru. Bishaanirra qubannee. Amma ijoolleen haleessa bishaan seenteeti tan duraa duutee jira eda. Eda nu duraa duutee irraa awwaalaa jiran. Kunis rakkinarraa hoggaanii fi shintibeetii kun qotanne mana fincaanii bishaan keessaan bahee rakkinni karaa shintibeetii kanaanis nutti jira. Kan manutti as jiraachuu jirru kanatti dubartiin deessuu fi gara ifaatiinis gara mana barnootaatiinis. Rakkoo guddaa nurra gahaa jira jechuudha. Deeggarsi nuu godhamaa jiru kanuma lammiin dhuftee nu lallaaltu malee gama mootummaatiin raashinuma baatii fi guyyaa soddoma akkanatti nuu kannan malee kan deeggarsi nuu godhamaa jiru tokko hin jiru maallaqallee namni nutti kan hin jiru. Baatii fi bultii soddoma maal akkana dhufa ilaa guyyaa 15 faata eega nuti rakkannee ijoollee nu jala bubbuleetee ootee waajjiraa hunda dheeyinee nuti kana rakkoo himannaa kana dhiifnaa irraan beeynu rakkoon addaa nurra gahaa jira sirriitti nu qaqqabaan jiru. Tuutni OMN damee Finfinnee lammiilee magaalaa sulultaa jiran daawwatee jira. Yeroo tuutni OMN deeme kanaas daa'imni tokko bishaanitti qofee du'uudhaan taaziyaarra jiraachuu isaanii agarree jirra. Hundeessitoota OMN keessaa tokko kan ta'an obbo Iliyaas Ibsaa lammiilee magaalaa sulultaa jiraniif aannan sukkaaraa fi zeeta geessanii jiran. OMN gaafa rakkoon isinirratti roorroo fi ajjeesaan isinirratti eegalame miidiyaa OMN dura addunyaatti isin beeksise. Manni isaanii keessa harkeetiin jira qorqorroon tun itti roobaa hedduun rifadhe akkanum tokkootti gizee wanta isaan keessa jiran arke hedduun rifadhe ammoo kun dudduuba nu godhuun qabu gargaaramuu qaban jarri kun carraadha malee ani silaa carraan tiin tanuma carraa harkadheetiin Ameerikaa dhaqee. Aadde Maammituu Makuriyaa ammoo abbaa warraa isaanii waliin ta'uudhaan akkuma kanaan dura nyaata bilchaatee dhadhaa fi daa'immaniif meeshaa itti taphatan geessanii jiran. Ijoolleen ammayyuu bakkeema jiru. Manni isaan keessa jiraatan kunoo laaluu hin dandeessu. Mana fincaanii illee hin qaban kunoo asumatti fuuldura kee kanatti ilaalaa jirtudha. Dubartoonni baay'ee rakkatu. Ganamatu namni hirribaan ka'een ka'anii illee gara bakkee kana ba'anii deebi'u halkan dukkana keessaa. Waa hedduu wanti tokkollee wanti ta'eef hin jiru. Horeen maqaa lammiilee kanneeniitiin hundaa'e yeroo yeroodhaan namoota kanneen gaafachuudhaan rakkoo isaanii furuu akka qabu namoonni gargaarsa kennan dhaaman. Laqni walitti sassaabamee birrii hedduudha. Garuu uummata kana bira waan gahaa jiru miti. Maaliif nuyi baay'ee isaa hin beekna uummata keenya baay'ee dhaqnee gaafachaas turre ilaalaas turre gargaa amma dandeenyutti hamma humna qabnutti bira dhaabachaa turre hamma ammaatti namni maallaqni sun sharfeen bira hin geenye uummata kana bira. Isuma garaa laafutu isuma qabutu waan qaburraa hamma ta'etti hiixataa jira malee horiin alaas bakka keessaas dhufu uummata kana bira waan ga'ee hin jiru. Namoonni dhuunfaatis humna qabaniin uummata rakkate kana bira dhaabbachuu akka qaban dhaamanii jira. Tuutaa OMN lammiilee keenya buqqifamanii sulultaa qubsiifaman deeggarsan bira dhaabataniif galatoomaa jechaa oduu itti aanutti hin darbam. Waldaan haqaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo hundeeffamuuf jedhama. Waldaan kun mirgoota hidhamtoota siyaasaa mana hidhaatii ba'anii akkasumas
Mergota qaamolee haqa dhabanii eegsisuurratti xiyyeeffatee kan hojjetu akka ta'es ibsameera. Uudii Muusaa moo Finfinneerraa dabalataa qaba. Walmaanaa daawwannu. Waggoota dabran keessatti sababa ilaalcha dhuunfaa fi waloo gama siyaas-dinagdee akkasumas gaafii gama mirga abbaa biyyummaa fi qoodamiinsa dinagdee bilisaatiin guutuu biyyattii keessatti adeemsifamaa ture humnaan ukkaamsuuf ilmaan Oromoo jumlaan gaasheretti guuramanii jiru. Mana hidhaa biyyattii keessatti namoonni hedduun murtii haqaa fi bilisaa dhabuun roorroo hadhaawaa keessummeessaa turanii jiru. Haaluma kanaan guutuu biyyattii keessatti olaantummaan seeraa cabuudhaan mirgi namoomaa fi dimokiraasii mulqamee ilmaan Oromoo darara addaa keessummeessanii jiru. Namoonni mana hidhaa adda addaa keessa turanis sababa roorroo jabaa isaan irra gaheen wareegama qaalii kafalaa turanii jiru. Gariin isaaniitis qaamaa hir'atanii, gariin isaaniitis miidhama qaamaa qalbiitiif saaxilamanii jiru. Roorroo seenaa taasisuudhaan ilmaan cunqurfamtoota hundaaf waardiyyaa dhaabbachuuf waltajjiin hundeeffama waldaa haqaa hidhamtoota siyaasaa waxabajjii 30 banamee koree hojii geggeessituu filachuudhaan hojii eegaluuf akka jiru koreen qindeessituu yeroo waldaa haqaa hidhamtoota siyaasaa ibsa miidiyaaf kenneen beeksiseeti jira. Koreen qindeessituu yeroo waldaa haqaa hidhamtoota siyaasaa kunis ibsa miidiyaaf kenneen waldichi namoota bara 90 dabre irraa eegaluudhaan manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa turanii kan hundeeffame ta'uu ibsuudhaan miseensonni isaas ilmaan Oromoo 50 jijjiirama siyaasaa biyyattii keessatti argameen manneen hidhaa irraa bahan ta'uu dubbatanii jiru. Kaayyoo gabaabaa gurguddaa sadii qabateeti. Inni jalqabaa tokkoffaan warri duras hidhamanii bahan haa ta'u warri dhiyeenya mana hidhaa irraa bahan lakkoofsaan 50 ol kan ta'an kun warri hojiirraa ari'ame akka hojii isaaniitti deebi'an gaafachuudha. Lammaffaa mirga jireenyaa argachuu qabu waan ta'eef warri hojii hin qabaanne gurmaa'anii haalatti hojii seenan mootummaanis akka lammiisaatti isaan laalee haala itti gurmaa'anii liqaa maallaqaa fi bakka hojii argatan akka mijeessudha. Inni sadaffaan isaanu bakka jireenyaa hin qaban isaaniifis bakki jireenyaa akka lammii kamiittuu akka mijatu kan godhudha. Waggoota dabran keessatti namoota lubbuu galaafatan qaamaa hir'isan akkasumas manneen hidhaa keessatti akka namarratti raawwatan seeraaf akka dhiyaatan taasisuun kaayyoo waldaa kanaati. Akkasumas namoota haqni itti dabe maraaf dubbachuun kaayyoo waldaa kanaati. Uummanni biyyaatis namoota sababa jijjiirama barbaadan qofaaf dararamaaf saaxilaman hunda waldaa haqaa hidhamtoota siyaasaatiif eeruu barbaachisu akka kennan gaafataniiti jiru. Kan jirtan kun Oolmaa Oromiyaati. Odeeffannoon kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa arganne akkuma itti fufetti jira. Odeeffannoo biraadhaan immoo lammiilee keenya godina Harargee Bahaa aanaa Jinagsan keessatti miidhaan karaa poolisoota addaa naannoo Somaalee isaan irratti dhaqqabeef gargaarsi taasifame. Gargaarsa kanaanis deeggarsi qarshii 700,000 fi 1,500 taasifamuudha. Odeeffannoon arganne kan mul'isu Usmaan Abdullatiif waan qindeesse qaba. Lammiilee Oromoo weerara waraana addaa naannoo Somaaliin godina Harargee aanaa Cinaaqsanitti miidhaan irra gaheef deeggarsi qarshii 700,000 ol taasifame. Deeggarsi maallaqaa taasifame jiraattota magaalaa Awwadaayii fi lammiilee Oromoo biyya Ameerikaa kutaa Mineesootaa magaalaa Miniyaapoolis jiraatan irraa walitti qabame. Jiraattonni magaalaa Awwadaayii qarshii 300,000 fi 20,000 Oromoonni magaalaa Miniyaapoolis jiraatan ammoo qarshii 400,000 fi 47,000 arjoomanii jiraachuu jiraattonni dubbatan. Deeggarsi taasifame jila obbo Abdallaa Mohaammadiin aanaa Cinaaqsan geeffame. Yeroo uummanni Oromoo bal'aan jijjiirama gaarii uunachaa jirutti jiraattonni aanaa Cinaaqsan ammallee miidhaan irra gahaa jiraachuu abbaan gadaa naannichaa ifoomsan. Waggoota torban irraas kunneen weerarri naannoo isaaniitti cimuu jiraattonni ibsuun hanga guyyaa irraattis gandoonni bulchiinsa naannoo Somaaliitiin fudhatamanii hafan jiraachuu dubbatan. Bakka bu'aan bulchaa magaalaa Cinaaqsan obbo Tafarraa Seyfuu deeggarsa taasifame kaayyoo arjoomameefin akka gahan waadaa galan. Dhiheenyitti namoota weerara banameen madaawanii fi saamaman tirsaa jiraachuu siman. Itti fufuunis akka aanichaatti yeroo ammaa buufata fayyaa 4, keellaa fayyaa 28, manneen barnootaa 28 fi haayiskuul 1 qabaachuu addeessan. Haala gaarii irra jirra. Hinaaffaatanaa fi waggaa 7 guutuu loliin duraa dhaabbachuu dhabe jedhan obbo Tarrafaan. Kanaaf mootummaa fi uummanni Oromoo jiraattota aanaa Cinaaqsaniif xiyyeeffannoo kennuu akka qabanis yaamicha dhiheessan.
Batima dabarsine keessa hooggantoonni paartii koongireesii federaalistii Oromoo hedduun gara mana hidhaarraa ba'uu isaanii ni yaadatama. Dhimma kana hordofuun waajjiraalee hedduu kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti banachaa akka jiranidha. Isuma kanaanis godina Harargee Lixaa, Aanaa, Ciroo fi Xuulootti waajjira banachuu isaanii odeeffannoon arganne ni mul'isa. Faayizaa Eliyaas waan qindeessite qabdi. Partiin Kongirasii Federaalistii Oromoo KFO'n waajjiraalee isaa godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti banachaa akka jiran maddeen OMN'iif ifoomsani. Jilli hooggantoota Partii Kongirasii Federaalistii Oromoo Obbo Olbaanaa Lalisaa fi Gurmeessaa Ayyaanootiin durfamu guyyoota sadii dura jechuunis gaafoo xabajjii 27 bara 2018 baha Oromiyaa Aanaa Cirootti imaluudhaan hawaasa waliin marii bal'aa gaggeessaa akka turan jiraataan aanichaa maricha irratti hirmaate tokko dubbate. Akka jiraataan magaalaa Cirootii fi kan waltajjii kana irratti hirmaate hin himutti wayitii hoogganoonni KFO magaalaa kana seenanitti simannaan hawwituun jiraattootaa fi qeerroo magaalaa Ciroo fi naannoo isiitiin akka taasifameef ibsetti jira. Uummanni magaalattii kabajaaf jaalala paartii kanaaf qabu irraan kan ka'e wayita obbo Gurmeessaa Ayyaanoo fi obbo Olbaanaa Lalisaa haasawa taasisanitti miira nama hawwatuun kana milee taasisaniif tahuu dubbate. Marii paartiin kun hawaasa waliin godhe irratti jiraattoonni magaalattii humoota hedduun lakkaa'aman kan hirmaatan ta'ullee maddi keenya kun ibsetti jira. Namni yaada garasii nuuf kenne kun akka himutti paartiin kun sababa ciminaa fi jaalala hawaasa Oromoo biraa qabu irraan kan ka'e kabajaa isaan maltu argachuu danda'ee jedhe. Kana malees jaha jiraataan kun konferensiin guddaan hoogganoota olaanoo kanneeniin guyyaa dheengaddaa akka gaggeeffamee fi konferensichis milkiin akka xumurame ibsetti jira. Oduma wal fakkaatuun jilli KFO kan hoogganoota olaanoo dhaabichaa obbo Gurmeessaa Ayyaanoo fi obbo Olbaanaa Lalisaan durfamu gara Aanaa Xuulloo magaalaa Hirnaatti imaluun waajjiraalee isaanii kan saaqatan tahuun gabaafame. Xumura irrattis hawaasni keenya muuxannoo hedduu waan qabaniin fakkaatu waan ta'eef qeerroon gandoota hedduu keessa bobbaane namoota muuxannoo waa'ee paartichaa hin qabneef kennuuf jiraannaan ammoo yaada qeerroo Aanaa Ciroo fi Xuullooti. Godina Jimmaa Aanaallee Moosaqqaatti abbootiin qabeenyaa fi aangawoonni OPDO kanaan dura TPLF wajjin hawaasa nagaa irratti cubbuu hojjechaa turan ammas shiraa xaxaa jiraachuu maddeen OMN'tti himan. Qaamonni hawaasa nagaa irratti badii raawwatan hundi seeratti akka nu dhiyaatan jechuun hawaasni komii dhiyeeffatu irratti argamu. Mohaammad Fantaallee ammoo dabalata qaba. Godina Jimmaa Aanaallee Moosaqqaatti abbootiin qabeenyaa fi kaabinoonni kanaan dura TPLF wajjin ta'uun hawaasa nagaa irratti cubbuu hojjechaa turan ammas shira xaxaa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Abbaan qabeenyaa tokko kan kanaan dura magaalaa Jimmaa keessatti qeerroo Oromoo humnoota xiqqaa wayyaanee waliin ta'uun ajjeesisaa fi hiisisaa ture. Amma immoo gara Aanaatti gadi dhufuun sabboontota Oromoo jijjiirama kana fidan warroota icciitii isaa beekuu ajjeesisuuf karooraan socho'aa akka jiru jiraattonni saaxilan. Namni kun bara saamee qabeenya horatee aangawoota mootummaa wajjin cubbuu hangana hin jaamne dalagaa waan tureef sirni kun yoo kofe jiraachuu hin danda'u jedhee waa yaaduuf namoota gidiraa duuba isaa beekan hunda galaafachuuf daba dalagaa jiraachuutu himame. Abbaan qabeenyaa eerame kun garee ijaarratee meeshaa waraanaa kilaashii 7 bitee garee kanaaf laatee akka jirus himameera. Mana meeshaa kana itti dhoksan keessattis haadha fi daa'imni rasaasan dhahamanii daa'imni lubbuun yoo dabartuun haati yeroo ammaa hospitaala Jimmatti yaalamaa jiraachuutu addeeffame. Yeroo kana qeerroon magaalaa Atinaagoo miidhaan kun hundi kan dhaqqabe sababa abbootiin qabeenyaa shira kana xaxaa jiraniitiin tahuu ifa gochuun bakka itti haadhaa fi daa'imni rukutaman mirkaneeffatan kan rukutameen haadha warraa nama Naasree Awwal jedhamuuti fi daa'ima isaa tahuu adda baafatan. Qeerroon naannichaa qabatamaan dhimma kana kora bittinneessaa wajjin ta'uun waajjira poolisii Aanaa Saaqqaatti akka dhiyeessan odeeffannoon arganne ni mirkaneessa. Haa ta'u malee waajjirri poolisii Aanaa Limmuu Saaqqaa yookaan qorattoonni poolisii abbaa qabeenyaa kanarraa birrii nyaachuun dhugaa kana dhoksaa jiraachuutu gabaafame. Jiraatan naannicharraa dubbifne shiraa fi daba abbaa qabeenyaa kanaan dalagamee fi namoota isa jala hiriiruun namoota nagayaa irratti duulan saaxil baasee akkanaan dubbata. Akkuma godina Jimmaa magaalaa Jimmaa keessatti garaagaraa shira garaagaraa TPLF wajjin tasgabbeessuudhaan uummanni Oromoo kana hawwii waltajjii fi walitti buusaa kan saboota garaagaraa wajjin jiraatan yeroo kana keessatti immoo abbaan qabeenyaa
Abbaan qabeenyaa kun kanaan dura magaalaa Jimmaa keessatti lubbuu lammii keenyaa baay'ee dabarseera. Ammas kunoo meeshaa bitee raabsuun akka uummanni dhumu gochaa jira. Qabatamaan kunoo mana obbo Naasiree Awwalitti lubbuun namaa ittiin dabreera. Kanaaf dhimmi kun gara seeraatti nuu haa dhiyaatu jechuun hawaasni gaaffii mirgaa gaafatullee deebii hin arganne jechuun jiraattonni komii dhiheeffachuu irratti argamu. Kana malees haaromsi godina Jimmaa hin dhaqqabne. Jimma keessatti sabaa fi sablammoota walitti buusuuf jijjiirama biyyattii keessatti mul'achaa jiru kana gufachiisuuf aangoon OPD'oom tattaaffii shiraa gochaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Ayyeen daawwattoota keenyaa kan nu daawwachaatti turtan Oolmaa Oromiyaa tamsaasa kanatti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti isiniif darbaa ture. Oolmaa Oromiyaa keenyaanis odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oorraa qabannee kan isiniif dhiyeessaatti turre. Keessumaa karaa poolisoota addaa naannoo Somaalee miidhaan lammiilee keenya irratti gahaatti jiru akkaan jabaataa fi ulfaataa akka ta'edha. Isa kanaan immoo keessumaa Harargee lixaa aanaan mi'eessoo keessatti gara namoota jaha madaa'u haaluma wal fakkaatuun godina Harargee baabbaabbilee keessatti immoo namoonni 200 tilmaamaman mana isaanii dhiisanii gara jireenya baqaatti yookiis immoo rakkoof saaxilamu. Haaluma wal fakkaatuun walloo aanaa Jillee Dhummuugaa keessatti namni tokko wareegamudha. Isa kana keessatti immoo namoonni kun uffata sivilii kan uffatan haa ta'an malee eenyummaan isaanii beekamu baatus rasaasaa jarreen kanatti dhukaasuudhaan akka miidhani. Haaluma wal fakkaatuun waajjiraaleen Koongireesii Federaalistii Oromoo kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti banamaa jiraachuu fi kanneen biroo odeeffannoo qabannee isin biraan geenye ture. Odeeffannoo kana isin biraan gahaa kan turre an Itichaa Guddataa, waayilikoo Usmaan Dhukume, gama teeknikaan immoo Fuwaad Siraajituu waliin ture. Qophiilee OMN Pro waliin turtii gaarii